Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtuu isinii jechaa daawwattoota keenya. Ramadaan mubaarak isinii jennee jirra. Kunoo har'a laaqana akkana dhiyeeffannee jirra. Soomana tokkoffaa. Guyyaan awwala arragaa inshaallah nama arra qofaa miti bara baraan akkana soomanii gammachuun dabarsu nu haa taasisu, rabbiin nu haa qeebalu, fuuldura rabbi nu haa dhaqu isiniin jaa. Hunda keessanuu du'aa godhaa kaasanii yaalleen duraa gubate. Hanga waan biraa godhi jiru kanallee gubate beektan, dalagaan gaarii ulfaatti gisee takka takka. Akkanattiin qopheessee faxara dhiyeesseen isiniin jaa daawwattoota fi kabajamtoota keenya. Kunoo kana fakkaata, shorbaallee fiduuf deemna. Saambusaan kun gosa hedduu qaba, garii foonii jira, garii lukkuu jira, garii waa hedduu jira. Akkasi kunoo dhiyeessinee nafaana turaan isiniin jaa galaa kana keenya hanga bakka itti nyaannu geessa. يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، أهلا أهلا يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya, Ramadaan mubaarak isin jennee jirra. Taraawwii yaa'u jirra, gartanii jirra. Taraawwii.